Ammallee wanni jabduun qalbii teenyaan bira jiraachuu qabnu, hanga Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa midhaan du'e kana kaasee, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nuufi midhaan isa lamaan qacarra fayyisutti rooba addaan nurraan dhaabinii qalbii teenyaan bira jiraachuu qabna gutakkallee. Kanaaf gaabbaleen keenya duuba haasofni keenya har'a wanni irraa dubbachuu barbaannu tokkoffaa shukruma tana. Shukriin Rabbii tuni waa sadii nurraa barbaaddi. Qalbii teenyaan Rabbii keenya isaan nuu kanne jennee dhugoomsuu, afaan keenyaan rooba Rabbiin nuu kanne kana haasa'uu, qaama keenyaan waan Rabbiin nurraa jaalatu dalaguudhaan nurraa barbaaddi. Kuni dirqama. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد". Yoonii fi wallaahi kakadheetii galata naa galchitan isiniifin itti ida'aa, yommuu galata naa galchuu baattan Rabbiin isiniin qixaaxaa, niimaa tiyya isinirraa fudhee waan ji'eef, Rabbiin niimaansa galata barbaaddi. Galanni akkumaan siin jee kanaa qalbii teenyaan dhugoomsuu kanuu kanne. Har'a baatii miti, baatiin hin qabdu, yeroon hin qabdu, Rabbiitu rooba qabaa. Jechi keenya ka gaafa duraa hamlee fi naasee ifiifuu roobaa ja'an sun jecha dhugaatii jecha kijibaa, jecha dhugaa irraa fagaate ta'uu namuu arkee jira jechaadha. Rahmata Rabbumaa qaba, gaarii dalaguutu qaba. Gaarii nama dalagetti rahmanni Rabbii dhiyaata. Kanaaf qalbii teenyaan tana dhugoomsuudha qabna. Itti himuu qabna qalbii teenya. Lammaffaa, afaan keenyaan dubbachuu illeen Rabbii keenya kan roobi jechummaan kun shukrii Rabbii, miila shukrii Rabbiiti. Sadaffaa, qaama keenyaan waan Rabbiin nurraa jaalatu dalaguun, salaata akkasumatti wanni gaa Rabbiin nurraa jaalatu ibaadaan waa hedduu. Ibaadaa jechuun اسم جامع لما يحب الله ويرضى, maqaa waan Rabbiin jaalatu cufa wali qabu, waan Rabbiin fedhu cufa maqaa wali qabuutu ibaadaa jedhama. Jecharraa ta'uu, dalagaarraa ta'uu, ta mul'attuu fi ta mul'anne irraa ta'uu, wanni Rabbiin jaalatu cufti ibaadaa jedhamti. Har'a qaama keenyaan waan Rabbiin jaalatu ka dalaguu qabna. Akkasuma mallee ni'imaa Rabbi nuu kanne rooba kanatti illee dalagachuudha qabna. Akka nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam jedhan, Rabbiin إذا أنعم على عبد, oguudha gabricha tokko irratti tola oolee, يحب أن يسأل أن يرى أثر نعمته عليه, faana ni'imaa isaa sun isarratti arku jaalataa jedha. Akkana jechuun nabii keenya jechimma إذا أنعم على عبدي نعمة يحب أن يرى أثر نعمته عليه kun umuma. Ni'imaan sun tolli Rabbiin nama dalagu tola duniyaa ta'uu, tola akhiraa ta'uu, tola diin ta'uu, Rabbiin obbuu tola tokko sirratti oolee asara ni'imaa sun sirratti arguudha fedha. Rooba Rabbiin sii kanne kanatti dalagachuu, kaatee itti facaafachuu, itti waa dhaabbachuudha fedha. Maaliif Rabbi biraa guma takka illee shanyiin hin kuttu. Nu biraa kutti malee shanyiin Rabbi biraan kuttu. Gaa akka aadaa namaa godhetti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka aadaa namaattis shanyiin tun lama, takka shanyii ziraa jenniti gaafa duraa jira. Maaliif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? Amma yoo facaafattes Rabbiin siif tolcha. Atummaan hirkannoo qabaannaan, atummaan Rabbii kiyya kan sinaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuufi tolcha. Wanni jabduu Rabbii keenya irraa barbaannu bichaan roobuma waliin nu dhaabuu Rabbii keenya irraa barbaanne jechaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tanaaf gaa Rabbiin keenya namatti dalagatu fadha. Isii niimaa Rabbiin sii kanne kanatti dalagachuun kaatee itti facaafattee, waan silaa yeroof barbaachisu itti dhaabbattee, niimaa tana Rabbiin sirratti arkuu hedduu jaalate jechaadha. Tanaaf gaabbaleen keenya, gorsi keenya ammaas makaarima al-akhlaaq, haala gaarii kana ta'a. Haalli gaariin haala jannata namaa kennu, akkuma nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam jedhan, أكثر ما يدخل الناس الجنة التقوى وحسن الخلق. Irra hedduun waan jannata nama naqaatii Rabbi sodaachuu fi haala tolu jedha. Rabbi sodaachuu fi haala tolu hogguu jennu, isin lachuutu takkuma. Haala toluun kun Rabbuma sodaachuu jedhamanii, haalli toluun Rabbittis haala tolee, makluuqattis haala Rabbii toluu jecha. Kanaaf haalli bareedaan jannata namaa kanna. Ogguma takka illee diin keenya diin haala bareedaadhaan dhufe. Nabiin keenya maal jedha sallallahu alaihi wasallam? Bu'istu liutammima makaarima al-akhlaaq. Haala gaarii diin guutuu fi argame jedha Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Akka jedhan ulamaan duuba bakka tanatti, alaamaan toliinsa haalaa 10 jedha. Nama tokko haalli isaa tolee jechuun wanni irraa beeynu waa 10 qabaachuu qabaa jedha. Waa 10 kana yoo fi qabaachuu baate, haalli isaan tolle jedhan duuba. Waa kurnan tokkoffaa, qillatul khilaaf. Khilaafa xiqqaachuu. Alattis haa ta'u, mana keessattis haa ta'u, ati nama khallafuu xiqqaachuu. Diin keessattis haa ta'u, duniyaa keessattis haa ta'u. Nama tokko yoo khallafte immoo, diinuma kana keessatti ati waan jedhamtu qabda, shaazzii janiin. Haasawni keetis shaazzii ta'a, atis shaazziidha taata. Shaazzii jechuun nama khallafe, nama yaadni isaa yaada namaatii wajjin hin galle, nama sirra jabaa yoo khallafte, haasawni kee suni shaazzii jaan jecha tuqaadha qaba. Da'iifataa jecha. Kanaaf hatta mana keessatti illee haa ta'u, ganda keessattis haa ta'u, namni khilaafa xiqqaachuu qaba. Khilaafni kun wayii dhabamsiisaa deema. Nama diigaa deema, biyya diigaa deema. Gaaf tokko Nabiyyi Rabbi alayhi salaatu wassalaami halkan qadrii qabu kanaan ummata hima janiiti gabbaan. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa beeksisee, halkan kana jechuun isa beeksisee, ummataaf hima jee, ummataaf hima jedhanii hogguu gabbaan, namni lama masjida keessaa wal lole. Maallaquma walirraa qaban irratti, inni tokko irraa qabu irratti naa kanni naan kannitu, tanuma irratti wal dhaban. Rabbiin beekumsa Rabbiin duraan kanneef sun irraa fudhate. Duuba Nabiin keenya maal jedha alayhi salaatu wassalaami? Leelatul qadriin isinii hima jeetiin gabbee, abaluu fi abaluu wal dhabnaan Rabbiin irraa fudhate. Ammoo fudhatuun sun gaarii ta'uun ooltu isinii fi. Qarii keessa barbaadaa jedhanii ol deebi'an. Laala wanni suni wal dhabbiin nama lamee wal dhabeet gaarii ummata Muhammad guutuudhaaf dhoorke. Akkasuma wal dhabbiin haddaa bakka takkatti illee khilaafni diigeessa fida. Nabi Rabbi maal jedhan alayhi salaatu wassalaami bakka salfii dubbatanitti sawwuu sufuufakum wa ta'assuu. Saffii teessan diriirsaa waliin maxxanaa. Salfii illee waliin maxxansaa. Walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Waliin dhabinaa qalbii teessanii wal isin dhabaa jedha. Lala. Maaliif wal dhabbiin khilaafni ogguma takka illee manaas ni diiga biyyaas ni diiga jecha wal irraa argannu. Namni ogguu wal jaalatee tokko ta'e alaamaa haala isaanii haalli isaanii toluudhaatiin nu ta'a. Lammaffaa husnul insaaf aadilummaan isaa tolu namni tokko haqa firra harkeessa isaa tolu haqa dalaguu husnul insaaf jechuun haqa hannuu haqa dalaguu ija takkaan nama cufa laaluu mallattoo haala toliinsaati. Hatta horiitti illee maan taane haqa dalaguu ilmaan fiitti illee haqa dalaguu mana fi keessattis haqa dalaguu bakkuma takkatti illee haqa dalagiinsi alaamaa haala toliinsaati. Hallummaan tolaan sunuu haqa dalaguu kana jechaadha. Rabbiin Quraana isaa keessatti bakka hedduutti nu dubbate. Sadaffaan tarku talabil asaraat mucuca namaa barbaaduu lakkisuu. Namarraa amma namaa mucucuma namaa barbaaduu jira guu fakkiif gorsa gorsitu kana keessatti yoo ati mucucaatte gorsa kee keessaa hanguma sun fudhatee seeyibeessuu ka deemuutti olaana. Namni kun abbuma feete haa ta'u arrabni ni mucucaata. Haalli namaa kun akka tokkorra hin taa'u. Mucuca afaanii, mucuca jechaa, mucuca namaa barbaaduu lakkisuu dhala. Kunis haala taloomina irraa mallattoo haala taloominaati. Afraffaan وتحسين ما يبدو من السيئات همتو ملت تلچو همتو تكيو ملت ما أتي تلچانا مدي متوقبت همتو غارين ديبسا ديما يو ديمت همتو تلدب ما ديمت أكبر ربي سبحانه وتعالى نمني gaarii oguu namaa hamtuu isa dalagee gaarii dalagee namni sun deebi'ee saara allazii baynaka wa baynahu ka'annahu waliyyun hamiim akka nama isaa isa jaalatu ta'a jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ati gaarii hamtuudhaan gaarii oguu deebifte hamtuu sun ajjeesaa deemta jecha akkuma nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam اتبع السيئة الحسنة تمحوها قافتو أمة صحاباتي بمن نما تقو صحابادان أتي همتو جل غاري أوف وخالق الناس بخلق حسن حال غاري نما وجي جرادو جنين همتو أبو غاري جلو تسرها إتياني دار تونس mallattoo haala toliinsaati bal'oodha. Shanaffaan waltimaasul mu'azzarati dhiifama barbaaduu namni tokko waan takka yoo fi dogoggoree dhiifama barbaaduu waan sun irraa mu'azzaraa barbaaduun. Haala toloomina nuu kanna jecha, mallattoo haala toloominaati. Jaaffaan ihtimaalul adhaa, cinqii ba'achuu. Cinqii namni si godhu yoo ba'achuu dadhabdee badii dhufaa deema. Cinqii ba'achuu danda'u laala. Mallattoo haala toloominaati. Namni kun cinqiin nama tahee itti dhufuun mana oolle. Mana kee keessaa isaa ta'u, alaa isaa ta'u, ba'achuu danda'uu qabdaadha. Bootaatti ba'attu qabaachuu qabdaadha. Saddeetaffaan arrujuu bilmulaamati ala nafsi. Lubbuu teetirras zigaaliin deebi'uu, ifuma zigaaluu. Yaa lubbuu tiyyaa, badiin ana keessa jirti. Anaatu nama bada, an nama tolaadhaa miti jettee lubbuu tee zigaaluu, akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti lubbuu abbaa zigaaltooniin hadha jeeti Rabbiin suuraa qiyaamaa keessatti wannafsi lawwaamaa jedhe. Lubbuu tee zigaan lubbuu mateet irra deebitee anaatu nama nafii hin qabne obbuudhammaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wanta akkasi fidees ifuma deebitee if zigaaltee anaatu badiidha, anaatu badaadha malee Rabbiin waan kana natti hin dalagu jettee obbuudha if zigaaltee mallattoo haala toloominaati. Akkasuma ammaas saddeetaffaan attafarrudu bimaarifati uyuubi nafsii duuna uyuubi gayrii. Eebii tee beekuudhaan kophaa ba'u, eebii namaa dhiiftee ati eeguma tee baruu, eebii tee jala deemuudhaatu mallattoo haala toloominaati. Akkuma nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam tuubaa liman shakala uyubuu an uyubi naas. Jannataa jira nama eebiin isaa eebii namaarraa isa shakalteef jalala. Kan ifuma arku ka hamtuu namaan laallee hamtuma isaa ka barbaadu, maal keessaan oolee bulaa, hamtuu akkamiin dalagu jira, ani kun nama akkami je'ee eebuma isaa shaakallan eebii namaa lakkiftee haalli kee tole mallattoo haala toloominaa jechaadha. Saglaffaan xalaaqatul wajji lissagiiri wal kabiir. Fuula kee diriirsuu xiqqaa guddaadha. Bashaasha nama hundatti ati ta'uu, haala kee xiqqaa fi guddattis diriirsitee fuula guduunftee kan deemne, fuula tuultee kan deemne, fuula gurraachomsitee kan deemne, nama haala namatti tolu ka fuula namatti gallakkisu bashaasha ta'uudha jechaadha. Maaliif nabiin Rabbii maal jedhan? Inna min almaaruufi an talqa akhaaka biwajhin xaliiq. Gaarii irraa jedhan ati obboleessa kee fuula gammachuutiin qunnamuudha. Obboleessa kee tokko fuula gammachuutiin qunnamuun haala toloomina namaa kanna jecha. Namaatu tokko tokko jira kan haala nama kanatti hin tolle, ka fuulli isaa arguu takka illee dukkanaa, ka fuulli isaa arguu takka illee guduunfamaadha ilaala. Akkasuma hin barbaachisu. Rabbiin haala toloomina fedha. Kurnaffaan waa lutful kalaami liman duunahu wa liman fawqa. Jecha laafuu nama sii gadiitii fi nama sii oliitiif illee jecha laafaa ogguu dubbattu, ijoollettiis nama guddattiis jecha kee laafuu lala. Maaliif jechuma laaftee laafintiin jechaa kunis waan namaa kennu qaba, mallattoo haala taloominaan namaa kenna jechaadha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, yoonii fi fakkiidhaaf nama gartee silaa mee haala toloomina keessatti namni fakkii namaa ta'u katti hidhatanii jala deemuun ta'u. Eenyu jennee yoo barbaanne, nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. Nabiin keenya fakkii olaantuu, fakkii olaanaadha tahee waan amma isinii dubbanne kana keessatti fakkii olaanaa. Nabiin alayhi salaatu wassalaam nama obsa qabu, kan nama wajjin dalagata bareechu, ka cinqii namaa baatu akkasitti. Gaaf tokko namni tokko deeyniin irraa galfadhaa jedhaniiti nabii Rabbiin dhufan. Lugoota nabiyyi biraa qabaa. Obbo nabiyyi dhufu huccuu isaa qabeen nabiyyi kanatti butee jecha namni namaan hin jenne nabiyyiin jedhe, jecha jabaa. Malji innakum yaa banii Abdul Muttalib qoomu maxal, isin yaa ilmaan Abdul Muttalib ummata waan namaa namaan galchine, ummata waan namaarra rincitu jedhe. Obbo kana Umar bin Khattaab oof namicha kana Umar bin Khattaab oofaa obbuutti gallakkisu, nabiin Rabbii nama seekan lala. Waa takka dubbatin. Maal jedhan nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam? أنا وهو كنا أحوج منك إلى خير من هذا يا عمر. نافسيتو وان كانت نمتش خان الرها جماعة إجا رسول عمرين تأمرني بحسن القضاء وتأمره بحسن التقاضي يا عمر جنين. Ati galata waan namaa tanii fuudhe galchuun ajaji, isallee galfatiinsa toltutti ajaji jedhe Umariin. Akka ogguu namarraa galfatu galfatiinsa toltutti, anilleen akka waan namaa galchuu toltutti na ajajii jedhe. Eegasii nabiyyiin Rabbi alayhi salaatu wasalaam Umar ajajan ayyaqdiyahu maalahu, horii isaa galchuuf jedhan Umariin, wayaziidahu 20 sa'an lima rawwa'a, suguda 20 waan sodaachifteef jecha nama kana suguda 20 itti da'if jedhe. Suguda 20 mee lala haqa silaa inni qaburra suguda 20 itti da'if jedhe. Obbo nabiyyiin akkana jedhuun, wasarra rajulu bizaalika wa alana islaama, namichi gammadee gammadee gammadeet amantii isaa bal'ifate jedhu buusuma, ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah jee. Namichi duraan ogguudha nabiyyi dhufu lolaa dhufe lala, isin orma akkanaati, isin orma akkanaati jechaa dhufe, haala toloomina kana nabiyyi irraa garran achumatti amanee diin seene jallala. Nabiin keenya akkanaati. Wallahi nabiyyiin keenya kana waasi as-sadri, nama qomti isaa bal'oo tahe, layyinul jaanib, layyinul jaanib, layyinul jaanib, sahla al-khuluq. Nabiyyiin keenya nama qomti isaa bal'oo, haalli isaa bareedaa, haalli isaa laafaadhaa ta'e. La yajzi bisayyati sayyi'a, hamtuun hamtuun deebisan, walaakin ya'fu wa yasfa, irra namaa kuteet nama sun lakkisa malee hamtumaan hamtuun deebisu nabiyyiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam ilaala. ولا يزيد مع كثرة الأذى، نبيين كenya nidaan azaan inni godhamu hedduu ta'uu wajjin illa sabraa, azaan heddummaattu obsuma isaa idaati malee nabiyyi keenya wanta kan isaan idaati daranuu obsuu isaa idaati jallala. Nabiin wamaa khadiba illaa lillaahi, rabbiif di'ee maleen aarree, waman taqama illaa an tuntahaka hurmatun min hurmatillah, yoo inni rabbiin haraam godhe diigamte malee haluun ba'u jedhan nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Waa. هو ذا في غزوة أحد. نبي كينيا gaafa lola Uhud, lola beekamaa Uhud bakka jedhan Madiinaas achitti ummata kaafiraatti wajjii wal lolan. وقد اعتدى عليه المشركون, ummanni mushrikaa kanummaan isaanii ilmaan adeerranii faallala wasanaatti baaniiti. فكسرت رباعيته, ilkeen isaa rabaayyaata jedhan tun cabxee, وشج وجهه, fuulli isaa madeeffamee, وسال دمه الكريم, dhiigni ra'ee. فكان يجففه, nabiyyiin dhiigarraa yaa'u kana goggoysaati. ويقول جاء: لو وقع دمي على الأرض لنزل عليهم العذاب من السماء. Osoo dhiigni kiyya dachiirra qabuu ta'e azaabaatu samiitti bu'a jedha. Ummata kana lala akka dhiigni isaa lafatti hin buune dhiiga isarraa yaa'u kan akka goggoysa nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam. Obboo kana ummanni saabaadhaa itti kadhu jeniin, ummata kana rabbiin haadha dhoomsiisu itti kadhu jeniin. Obboo kana nabiin maal jeniin? Ummanni saabaa itti kadhu jara kana jeniin: إني لم أبعث لعانا ولكن بعثت رحمة للعالمين. Ani bar nama abaaru ta'een ergamne jedha. Rahmata rabbiin aalamaa na godhanne erge malee ani nama abaaru, nama du'aayee nama godhu akkasii rabbiin na godheen hin ergine jedhe. Lala maal jan duuba nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam: اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. Yaa rabbi, orma kiyya kanaaf araaramee, isaan anuman beeknee na dhawanii kiyya. Lala anuman beekne na dhawanii, yaa rabbi, ummata kiyya kanaaf araaramii jallala. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkasumatti, obboleessa kiyya, osoo namarraa baafachuu danda'u kan namaan raffatu nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Lala gaafattoo Makka cabsanii rabbiin amantii Makka naqee, ummata isaanii sun rabbiin hoffisee, masjida keessa gatta'an. Nabiyyi masjida Makkaa keessa, masjida Haraam keessa gatta'an. Obboo kana warri Makkaa guutuun itti dhufe. Obbootti dhufe nabiin rabbii maal janiin? ما تظنون أني فاعل بكم؟ Mee akkamiin isin godha yaaddan janiin. Gaafa duraa gaa biyya Aryaniiti Madiina galchanii akkamma isin himne kana hedduutti dalagan. Mee akkamiin ani isin godha yaaddan janiin orma kana. Obboosii قالوا خيرا, gaaruma nu dalayda yaannaa. أخ كريم وابن أخ كريم, ati obboleessa gaariidha, ilma obboleessa gaariiti, abbaan keetiis akkasuma gaarii, atillee nama gaarii, gaarii nu dalayda yaannaa jedhe. Obboo kana nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam akkasuma dhiisa tolee warra goota toytan malee. أقول لكم, isiniin jahaa jedhe, ما قال أخي يوسف, waan obboleessi kiyya Yuusuf obboleeyyan isaatiin gaafattoo isaan kaanii Misra shammadaatti dhaqan, ka gaafa ijoollummaadhaa abbaa jalaa fuudhanii boolla darban, boolla sun keessaa rabbiin baaseet isa mootii godhe. Wooma guyyaa sun Yuusuf obboleeyyan isaatiin je'een isiniin jahaa jedhe. Sultami: لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. Arra xixiinsi isin irratti hin taane. Duuba obboleen kiyya, rabbi isinii araaramu, rabbiin kan nama hundarra rahmata namaa godhu Yusuf jeeni, anis akkasumaan isiniin ja'aa jedhe. Kan inni isiniin jiru takka hin qabu. Maaliif nabiin rabbii quraana rabbii jala deeme hogguu kana jiru: والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. Mu'mina jechuun je rabbiin orma hamtuu gurguddoo irraa fagaatu, fokkottuu maasiyaa irraa fagaatu. Hogguu aarellee namatti aare suniif irra kutu jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dhiifama godhuuf nama akkasiiti jedha mu'mina jechuun lala. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wasalaamii awwala muslimaa dubbii tana dalaguudhaan sayyida muslimaa ta'e, caalaa muslimaa lala. Maaliif? Nabii Rabbii keessa alaamaan muslimummaa guutuun jirti. Akka jejan Hasan ilmi Aliyyi, Hasan bin Aliyyi, kan Nabiin Rabbi alayhi salaatu wasalaamii urgaa'oo kiyya addunyaa irraa jedhu, akka jejan duuba alaamaan muslimummaa tana biyyee keessa jirtu ta Quraana kanatti isa dalaysiiftee guyyaa sun silaa warra Makkaaf akka isa godhe sun irraa haluu bara Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ilaala. Quwwatun fi diin wa hazmun fi lay'nin wa iimaanun fi yaqiinin wa ilmun fi ilmin wa kayyisun fi rizqin wa iqdaa'un fi haqqin wa qasdin fi ghinaa wa tajammulin fi faaqaa wa ihsaanin fi qudraa wa sabrin fi shidda laa yaghlibu al-ghadab wa laa tajmahu bihi al-hamiyya wa laa taghlibu shahwatun wa laa yafdahu batnuhu wa laa yastakhifuhu hirsuhu wa laa taksuru bi niyyatuhu yantasiru lil-mazluum wa yarhamu ad-da'iif laa yabkhalu wa laa yabzaru yubziru wa laa yusrifu wa laa yaqtir. Haalli nabiin keenya keessa isa keessa jiru haalli muslimummaadha. Akkana jejan Aliyyi, Hasan bin Aliyyi, jabeenya diin keessatti, murannoota laafina keessatti, iimaana Rabbi beekuu keessatti, beekumsa obsa keessatti, aaqilummaa laafintii keessatti, ija qaqqabatiinsa haqa keessatti, jiddugalummaa durummaa keessatti, bareedina dhaba keessatti, gaarii dalaguu dandeettii keessatti, obsa jabeenya keessatti akkasiiti qabaa. Dhala. Mallattoon muslimummaadhaa tana biyyi keessa jirtu guutuun tana. Aarri isan injifatu. Haluu bahiinsatti aarri nama tokkotti aare haluu irraa bootti isan kaasu. Fadhiin isan injifattu garaan isaa isan qaaneessu. Garaan kun ban nama qaaneessa. Kamitti yoo jenne, ammatti garuma kana yoo shaakalte, garuma kana yoo yaadde, odoo deemu osoo deemuuti garummaan kee kun si qaaneessee bakka malee si dhaaba. Dhala. Bololli isan gowwoomsu niyyaan isaa isaan hin gabaabbattu. Nama miidhameef tumsa, da'iifaa rahmata godha, hin doynoomu, hin baala goomu, wasanaa namatti hin bahu, kannaa nama kanullee hin xiqqeessu. Ogguudha miidhame irra namaa kuta, jaahilaaf irra kuta. Dhala. Ka lubbuun isaa cinqamtu namni bal'inatti irraa jira. Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. Haalli bareedaan gaa nabii keenya keessa jiru ka qabachuun nu barbaachisu makaarimul akhlaaqiin nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam bu'istu liyutammima makaarimul akhlaaq jedhan sun kana ta'a jechaadha. Kanaaf gabbaleen keenya duba Rabbii keenyaaf guyyaa har'aatis roobaas nu roobee akka guyyaa duraa jimmata dabre keessa jirrurraa Rabbi nurraa jijjiiree har'a gammachuudhaan qalbiin teenya wayyooyitee hafuura baafannee hojjennu teessisee galata galchine jajjabaannee ammallee gaarii walitti dalaguu qabna, haala walitti toluu qabna, rakkoo jirtu keessattis gaarii walitti dalaguun nurra jira, obsuun nurra jira jechaadha. Maaliif? Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra obsee hojii jira, warra gaarii walitti dalaguu hojii jira. Kanaaf afaan keenyaan yaada keenyaan walitti toltuu dalaguu nurra jira. Keessaa egaa uummanni muslimaa ummata obsaa, ummata jarjara hin qabne, islaamina jechuun mootummaan situ nagaya jecha. Ta nagaya barbaaddu, ta nagaya biyya nagayni hin jirre illee nagaya gootu, islaamina jechuun waan akkasiiti. Insha Allah gaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala roobaas waliin nu haa dhoobu, Rabbi roobaas waliin nu haa dhaabu, roobaas waliin nu dhaabee waan duraan dabre cufa Rabbi nu haa kiisu. Rabbiin kan nama kiisu guyyaa tokkotti nama kiisa. Akkuma gartee nama cinqiin asii cinqitee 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 guyyaa jannata seenee jannata keessa guma takka coobaniiti achi keessaa lokkisanii, yaa gabricha Rabbii, cinqii gartee jennaan, takkaan agarree jee, cinqii takka wanuma cinqii jedhanuun natti isin dhufne, cinqiin hin garree jee. Isin addunyaattis akkasuma suma akkana cinqamee cinqamee jiru kana baatuma takkittii kana keessa sirraa buqqisee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, saboo midhaan kun suruma nutoo suruma nama jechisiise Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Maaliif gaa Rabbiin dandeettii waan qabuuf qaadirii akkasumatti gaa midhaan illee nu haa fayyisu, tamma qonnees nu haa bareechu, nullee katti dalagatu Rabbi nu haa godhu, waan dalagachuu irraa nama shaakarullaa illee Rabbi nu haa qabu. Gama gaa sheeka keenyaatiin, ishee maatiin keenyaas ni jiranii, sheeka keenyaatiin nutti deebisaa gartee gaa waan irraa amma fakkaatu, waan gorsaa, namni rooba harkate maal dalaguu qaba, shukrii Rabbii maali, waan jiru irraa sheekni keenya nu dubbatan, inshaallah obsaan haa caqasnu.